አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታመ Yaa Rabbi nu qaceelchi tana nu aanjeysi. Yaa Rabbi nu qaceelchi. Yaa Rabbi yaa Allah akkasuma yaa Rabbi jiruu jireenya keenya yaa Rabbi nu qaceelchi. Yaa Rabbi duniyaa teenya nu qaceelchi. Yaa Rabbi diinii keenya nu qaceelchi. Yaa Rabbi maatii keenya nu qaceelchi. Yaa Rabbi yaa Allah akkasuma yaa Rabbi ollaa alii keenya yaa Rabbi nu qaceelchi. Yaa Rabbi obboleeyyan keenya kan biyya jiru biyya nuu tiysi kan biyya maadaamuma sanillee haadha abbaa nuu taasisiifi. Yaa Rabbi garaa nuu laaffisiifi. Yaa Rabbi hojii isaaniillee nuu laaffisiifi. Yaa Rabbi humna nuu tahiifi. Yaa Rabbi qiwwaa nuu tahiifi. Yaa Rabbi iimaanallee nuu kanniifi. Yaa Rabbi yaa Allah iimaana guutuudhaan fayyaa guutuudhaan rizqii guutuudhaan warra nagaan biyya ifiitti deebi'u yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi maatii teenya bira nuu dhaabbadhu. Yaa Rabbi bira nuu dhaabbadhu. Yaa Rabbi obboleeyyan keenya kan gartee sababa shurxaatiin mana hidhaa keessa jiranillee yaa Rabbi kan nama hidhu sii kan nama hiiku sii yaa Rabbi hamma hidhuu barbaaddu hiite yaa Rabbi nuu hiiki. Yaa Rabbi qaaxaroo isaanii irraa nuu guuti. Yaa Rabbi qaaxaroo hidhaa isaanii irraa nuu guuti. Yaa Rabbi baay'ilam hidhaa isaanii irraa nuu guuti. Yaa Rabbi nuu hiiki. Yaa Rabbi nuu hiiki. Yaa Rabbi nuu gammachiisi. Yaa Rabbi nuu gammachiisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi akkuma maatiin teenya nu abdatan maatiin isaaniillee mucaan kiyya na jijjiira miciyyoon tiyya na jijjiirti jedhanii abdii irra kaatan yaa Rabbi abdii isaanii nuu guutu. Yaa Rabbi abdii haadha abbaa isaanii nuu guuti. Yaa Rabbi abdii haadha abbaa isaanii nuu guuti. Yaa Rabbi haajaa muraada haadha abbaa isaanii nuu guuti. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi nuu tiysi. Yaa Rabbi nuu tiysi. Yaa Rabbi nuu tiysi. Yaa Rabbi nagaan nuu baasi. Yaa Rabbi nagaan warra bahee gartee carraaqatee biyya ofiitti deebi'u yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Rabbi nagaan nuu baasi. Yaa Rabbi yaa Allah. Rabbanaa aatinaa fid duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Akkasuma yaa Rabbi haadha abbaa keenya yaa Rabbi muuminaa muumintittii yaa Rabbi kan gartee warra qabrii moofaa warra qabrii haarayaa yaa Rabbi rahmata nuu godhiifi. Yaa Rabbi rahmata nuu godhiifi. Yaa Rabbi jannatul firdoosiin nuu qananiisi. Yaa Rabbi caffee jannataa nuu afiifi. Yaa Rabbi caffee jannataa nuu afiifi. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi foddaa jannataa nuu baniifi. Yaa Rabbi akkasuma kan haadha abbaan isaanii jiran yaa Rabbi warra gartee isaan kaddamatee du'aa irraa fudhatu isaan urmii nuu dheereysuu yaa Rabbi si gaafanna. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi nu qaceelchi. Akkasuma haajaa muraada keenya nuu qaceelchi. Yaa Rabbi nu tiysi. Yaa Rabbi yaa Allah. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya nama iddoo as keessa jiraa dhiifama. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessa keenya jazaakumullah khairan rabbiin sirraa haa jaalatu. Malaayikaan bishaan inni sirraa haa jaalattu rabbiin yaada muraada keessi haa guutu obboleessa keenya ka akira. Wallaahi dhuguma rabbiin sirraa haa jaalatu jazaakumullah khairan isiniin jenna. Galatoomaa rabbi sirraa haa jaalatu. Itti fufaa warri biraa maakii gadhiifadhaa obboleeyyan teenya du'aayii wayya du'aayii matana bareedduudha. Isiniin jedha du'aayii godhaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abdiisa. Hedduun shabakaan kiyyallee hedduun hin ajeeqaa beektan hin dhageessisu. Sagalee kiyya jira. Sagaleen kee hin jira hin jira sagaleen kee akka ajaa'ibatti jira. Mee maashaallah Rabbiin isinirraa haa jaalatu waan bareedarra jirtanii nasiyaa bareedaa fi du'aayii ajaa'ibaa ta qalbii namaa gadi buutu nu godhaa turtanii isinii ammoo maliikaan Rabbi ta nyaattee hin dhunne qulqulluun sun du'aayii isinii haa gootu. Anumaaf taatan anumaaf taartan Rabbiin isiniin haa jedhu waan keessan Rabbiin haa dubbatu. Hangafa ummataa milkaaya yoo keessaa duubni keenya qulqullaa'e inshaallah hin milkoofna. Nama Rabbiif wal jaalatee Rabbiif waan waan dubbatu qulqullinnaan onnee qulqulluun Aamiin jedhee du'aa'ii godhu Rabbiin nu haa godhu inshaallah Rabbiin nurraa fuudha jechuu barbaadeeti. Akkasuma haadha manaa ta sababaa wali qabaa keenna taate mana bantee wali qabdee hafuura keenna wal nu argisiiftee du'aa'ii wal nurraa wal du'aa'ii walii nama walii kadhatu kan nu goote sababaa kan nu goote haadha manaa kana dursee Rabbiin isii haa milkeessu. Rabbiin si haa milkeessu. Waan ati yaadde Rabbi walitti si haa qabu. Milkii ganda lamaanii Rabbiin si haa milkeessu. Wanta ati yaadde hunda cufa Rabbiin wali qabee si haa gammachiisu. Jireenya biyya ambaa kanallee Rabbiin geette jedhee nama biyya keetti galee akka akka biyya ambaa kana gad jettee gabrummaa qorra dandeettee, akkasuma dalagaa dandeettee, dadhabbii osoo dadhabdu dadhabbii ofitti cabsitee, hirriba osoo hirriba osoo rafuuf ta'u hirribni sitti cabee, jireenya kana oofadhee fuuldura boruu gad jedhee, haadha gad jedhee dalagadhee boruu ol jedhee jiraadha jettee akkasi jiraattu kana boruu ol jettee hara galfatii akka ati barbaadde Rabbiin si haa ta'e, si haa gammachisiisu. Isin gammachiisin dursee hunda keessa Rabbiin isin haa milkeessu, tokko tokko keessanii namni as keessa jiru. Rabbiin walii kadhanna malee waa takka ana as ilaalina. Rabbiin bira aamiin jedha, Rabbiin achi ilaala, Rabbi isa walii kadhanna. Ammoo namni muluun isaa as keessa jiru du'aayii waan du'aayii jechuu barbaade, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Rabbiin walii kadhanna. Nam tokko yoo hafuura takka afaan takkatti illee Rabbiin milkaa'e jedhe, ufin tuffatinaa, ufin tuffannu. Waa beennaa osoo hin taane, nullee wanni kanaaf walii kadhannu abbaa Rabbi irraa fuudhu Rabbumatu beeka. Nama ufii arraba irra kaa'e Rabbumatu beeka. Kanaaf nama Rabbi arraba irra kaa'e, waan nun beekne Rabbi waan beekuuf sanuma walii kadhanna. Nama as keessa kana keessa nama tokko Rabbi arraba irra kaa'uun shakkii hin qabu. Arraba irra waa kaa'u, waa jalaa dhagahu shakkii hin qabu jennee fudhannaa, hin abdannaa. Rabbiin nurraa haa fuudhu. Akkasuma hunda keessa Rabbiin isin haa milkeessu. Ka fayyaa hin qabne, ka fayyaa qaamaa qalbii, Rabbiin fayyaa teessan isin haa kennu. Jireenya biyyee biyya ambaa tana keessa nu facaafte tanallee Rabbiin geette jedhee nama hundaa yaada muraada guuttattanii, nama biyya teessanii galee Oromiyaa jiituu san qilleensa ofii san keessa deemee akka barbaaddanitti nama jireenya keessanii fuuldura tan kaabachisiisu tokko tokko keessan isin haa godhu. Rabbiin galmee keessan yeroo gabaabaa keessatti wali qabee isin haa gammachisiisu hunda keessa. Yaa Rabbi, nu gammachiisi. Yaa Rabbi, nu gammachiisi. Yaa Rabbi, nu gammachiisi. Sagaleen tiyya jirti? ايش بس في الصالون ولا شو اسمه Ajaa'ibatti. Sagaleen tiyya jirti, dhiiroo? Hin jirti, hin jirti, Abdi. Abdii isaa, hin jirti sagaleen teeti. Sagalee wayittu na jalaan jira waan naan jedhaa. Mo'itii qabadhaa kan hin guddisuu, mo'itii qabadhaa maal jedhaa jiran jedheen illee qalbii tiyya achi deebisee waan isin irraa kasaara waan isin sagalee achi dhagaya. Akkasii Rabbiin hunduma keenyaa nu haa milkeessu. Rabbi nu milkeessu malee wallaahi milkiin biraan jirtu. Namni kan Rabbi qabate nama fe'umaa hin cinne qabate sani Rabbiin nu haa milkeessu. Nama karaa Rabbii irratti wal gorsee, badduu walirraa walii jibbee gara keeyriitti wal kakaasu Rabbiin nu haa godhu. Hiriyyaa achi deemtee yookaan waan hin taane daladdisan illee badduu goonee achi hin qabnu. Rabbiin nu haa qajeelchuu. Nafa keenna, qaama keenna nurra walirraa cinne, qaamni walirraa citeen wal dhukkubaa. Jara santu Oromoodha, Musliima, ilmi Musliimaatu waan akkasii taate jechuudha. Nu maqaa nu dha'e jecha Musliima jecha waliin nu qaba isaan masa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abdii Shaashe, Rabbiin nu haa qajeelchu. Bakka hin taane Rabbiin nu dhaabini. Hiriyyaa baddullee Rabbiin keeyrii fakkeessee sitti fidee sharrii sitti uwwisiisee karaa irraa akka Rabbiin nama nama akkasii isin fidee nu dogongorsiisullee Rabbiin isin irraa haa qabu. Akkasuma lammiilee keenya gara garatti biyyee biyya ambaa keessatti faffaca'e, ka fayyaa dhabe yaa Rabbi fayyaa nuu deebisi. Ka ammoo hidhamee mana hidhaa keessatti waggaa hedduuf laakkawamaa jiru, nama hedduu achi keessa jira. Nama abbaa biyyaatu achi keessa jira. Ilma boruuf biyyi tun itti kennitu, biyyi kun itti kennamtee biyya kana harka qabatee mootummaa jedhan ta'utu biyya kana ummata kana keessa jira jedhan. Ulamaa'ii hedduu as keessa jira. Yaa Rabbi, achi keessaa nu yaasi. Yaa Rabbi, nu baasi. Yaa Rabbi, achi keessaa baasi, biyyee biyya ofiititti galchi, biyyee biyya isiititti galchi. Yaa Rabbi, nu gammachiisi. Yaa Rabbi, nu gammachiisi. Jara gammachiisi. Nullee qalbii teenya gad deebisi. Wallaa qalbiin teenna gowwaani ofirratti jiilaa jedhan, qaroon ammoo hambaa irratti jiilaa jedhan. Ka jara nasiha obbolummaatii fi kan nu dhukkubsu dhiisaa. Fakkeenyaaf wanni kuni anuma jedhee bakkee kana ullaaluu qabu, bakkee kana jiraata, wallaahi anuma anumatu bakka san jira jennee bakka san buufnee ullaallee dhukkubsannee du'aa haa goonuu fi Uummanni kun yoo tokko tokko taate malee wallaa addunyaa halaala kabsi halaala dalagataaf biyya kanaan dhufe malee haraam wayii dalagatuuf biyya kanaan dhufne. Yaa Rabbi, ati hin beektaa, dhuka nama muduyyuu hin beektaa, yaada nama kana mara utuu hin beektaa. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi geette, wanta hundinuu qadaraa keeti, situ qabee bakka kana bira jira malee osoo hin baatiin jiraatte sa'aatii kana dheeddu simatu bira jira. Guyyaa tun gahin, yaa Rabbi, amma guyyaan geette jedhi. Yaa Rabbi, achi keessaa nu yaas. Yaa Rabbi, achi keessaa nu yaas. Yaa Rabbi, achi keessaa nu yaas. Yaa Rabbi, si kadhanne, achi keessaa nu yaas. Yaa Rabbi, galchi. Yaa Rabbi, biyye biyya ofiititti, yaa Rabbi, biyyee biyya ofiititti nu galchi. Yaa Rabbi, biyyee biyya siititti, yaa Rabbi, nu galchi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, wallaala kennaan si kadhanne. Yaa Rabbi, beekumsa keetii, yaa Rabbi, nu milkeessi. Yaa Rabbi, achi keessaa nu yaasi. Yaa Rabbi, daafuu kennaan si kadhanne, jabuu keetii, yaa Rabbi kiyya, waan si kadhanne. Yaa Rabbi kiyya, nu, yaa Rabbi kiyya, nu milkeessi. Yaa Rabbi, nu milkeessi. Agana jedhee irraa bu'aa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo wallaale ta wallaale Rabbi itti isin haa guutu. Yoo dogongoraan jecha isin tuqeera, yoo ifi naa godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام وبركاته. Obboleessa kiyya, Rabbi sirraa jaalatu, du'aa teetiif aamin, aamin, allahumma aamin. Nu hunda Rabbi haa laafisu, insha Allah. Waa mara hayyee. Foozii Aarsi, taraan teeti anillee.